በገመደኒ እንኳን ደስ አላችሁ። ሩታ ሐኪም ቤት ገብታለች ማለት ነው። ያው ትናንትና ሁላችሁም እንዳያችሁት ማለት ነው። ነጌኝ ፈራር ዋቂው ሲኒፋ ዋያቶ ከም ጅርት ከወጀምቶ ተፈርድፍቶ ተኮ በኮ ጅርተንቲ ነጌኝ ዋቂው ሲኒፋ ዋያቶ ኤጋ ካሊሳ akkuma argitanii Ruttaan mana yaalaa seentee turte maaliif ciniinsuu qabe jechuudha. Kanaaf ka deessertii nagaan lama taatee jirti jechuudha. Gaa'ee baay'ee tokko namatti tola, baay'ee nama gammachiisa. Inni guddaan nagaan lama ta'uu isheeti jechuudha. Egaa abbaa warraa ishiillee dhaqee jira. Gaafa giddi waamamee dhaqee yaa ishiinillee waamne garuu hiriyoottan isaatitu yaame jechuudha. Hiriyoottan isaa warri dhiiraa itti bilbilanii waaman malee haadhumaa fi hiriyoottan isaati jechuudha kan mana yaalaa geesse. Garuu itti bilbiluu qabnaa jedhanii itti bilbilanii waamanii jechuudha. Kaa'ee yaa ofiifuu amma cinqirra jirti waan ta'eef homaa dubbachuu hin dandeessu. Hin callistee jechuudha. Ishiin ofiifuu qabattee gadhiistu wallaalaa jirti. Kanaaf ka wajjinillee akkuma argitan talbaa gargaarii dhugee ajaa'ibamu kun talbaa wajjin dhugee jechuudha. Sirumaa'ee na baay'ee tokko namatti tola. Waaqayyoon seexana jidduu isaaniitti cabsee walitti haa araarsu. Maaliif amma ka daa'imni argamee jira, daa'imni walitti nama qabu akkas jedhamu ture. Kanaaf immoo isaanis daa'ima kanaaf jecha immoo ka araaramuu danda'u. Haga yoonatu yaa'onni guyyaa guyyaan dhaqee ishee caqacaqaa jira. Isheen garuu garaa kutattee maaliif dhugaa garaa nama kutachiisa, nama aarsa. Maaliif inni tana wajjin foqoqa jechuudha. Hermilla yoo Ruttaa biraa deeme ishii wajjiniin akka barbaade ta'a. Yoo san biraa deeme immoo dhaqee Ruttaa kadhata jechuudha. Kanaaf hin fakkeessaa jira fakkaata. Kanaaf illee siinillee fakkeessaa jirta. Yoo nama bira jiru dhugaa waaqee wanti nama ajaa'ibu yoo kophaatti argatee dhaqee akka nama kadhatu taasisa jechuudha. Yoommoo Hermellaa hiriyoonni isaa hundi wal biratti yoo wal bira gahan Ruttaa dhugaa waaqayyo saree ishee taasisa. Akka sareetti isheetti dubbata jechuudha. Kanaaf xiqqoomallee kabaja hin qabdu isa biratti jechuudha. Kanatu ishee garaa kutachiise illee jechuudha. Kanaaf osoo orma biratti illee ta'u ishee kabajee odoo wal kabajanii bareeda ture jechuudha. Kanaaf kana laalteeti Hermellaan jedhamtu sun illee kan akkatti isarratti laxxafamtee isarraa fagaachuu diddu maal jedhama ajaa'iba kun akkamitti nama haadha warraa qabu nama ilmoo argachuuf deemu akkamittiin hiriyaasii ta'a hiriyaana godhadhu jettee dhuftetti laxxafamte. Ajaa'iba shamarran bara kana ammaa sammuun isaanii naqqaleera baqa ajaa'iba dhugaa waaqee. Kanaaf baay'ee nama gaddisiisa. Egaa achitti waliin hin dhaqne ishiin biraaftee jirti. Maal jettee dhaqxi gaagoon gaalammata isin argu jetteeni kanaan dura baay'eetti loltee turte waan ta'eef hin dhaqne jechuudha. Kanaaf yaa deessee jirti nagaan kattee jirti nagaan lama taatee jirti jechuudha. Galata waaqayyoo waa hundaaf waaqayyo haa galatoomu. Inni guddaan kan barbaadamu kana isheen deessee ilmoo ishee hammachuudha jechuudha. Wanti nama gammachiisu kanaaf kana fakkaataa buga gammadde jechuu barbaadna kan Ruttaan. እንኳን ደስ አላችሁ። እሷን የምትወዱ ሁሉ እሷን የምትደግፉ በሙሉ እንኳን ደስ አላችሁ። በገመደኒ ወረግሽ ገርጋርታን ወረግሽ ያለተን ሁንዲ ኬሰ ነው አምይሮ ካነቴ ቹዳ ኦርዶፍቶን ሳኒ ሁንዲ Hermellaa kuniin abaara kuniin arrabsaa dhugaa waaqayyo arrabni namaa gaarii miti dhugaa gaarii miti jechuudha. Guyyaa tokko waa isheetti agarsiisa.
kanaaf hunduu amma karaa ruuttaati jechuudha. Irraallee ruuttaa irratti buufachaa turani amma garuu dhugaa jirtu arganii